السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. እንደናችሁ ሰላም ናችሁ? አሸማር ከፉኔ ጀርተኒ ፈያ ከሰኒ ነጋ ከሰኒ እንግዲህ ጨረቆቹም ዛሬ መጥተዋል። ዛሬም እንደለመደ በጭቅጭቅ ነው የመጡ፣ በደስታ አይደለም። እነሱ እኮ ስንት እነሱ ተከታዮች ኦዲየንሶች ሲለቀሱ አንድ ላይ ሆኑ ብሎ ሲለመናቸው አይሰሙም። እነሱ ወላሂ አይሰሙም። ስንት ሰው ወላሂ የሚለቀሱ ስንት ሰው በትክክል አይቼ ወላሂ ላዚም እነሱ ደስታ የሚፈልጉ ብዙ ሰዎች አሉ። እነሱም አይሰሙም። ዛሬም እንዳያችሁ ነው። እንኳን ብቻዬን ከመጣ ዛሬ ሰምተክ ያለች ነው ሃይሜ ምኑ ያለ ነው። እሱ ደግሞ እንኳን ዛሬ ብቻ ከመጣ ያለች ነው። ደግሞ የጠራ ከአስረዳኝ እሷ ምንድና ያንተ ፍቅር ነው ምንድነው ያለች ነው። ብሩኬ የጠየቀች ነው። ብሩኬ ደግሞ የማደረኩ ነገር ስሜን አትበላሽም፣ ስሜን አትነኩ ያለ ነው። ምንም ነገር ያደረኩት ነገር የለም። የአንድ አመት ነው ጽፈቱ። የአንድ አመት እዩ እንግዲህ የቆየ ጽፈቱን አሳየ። ሰውዬ ዳኔ የሚባል ሰውዬ ፎቶ ምናምን ያለች ነው። እናንተ ተለጥፋችሁ ሊላጣችሁ ምናምን ያለች ነው። አሳይኝ ያለ ነው። እሱም እንግዲህ እነሱ አይሰሙም፣ ኦዲየንሱም አይከበሩም። ችግር ነው እንግዲህ የባሰ ነው እንጂ የሚቀነስ ነገር የለም። አሁንም እነሱ አልበረዱም። አሁንም እንደ እሳት ነው። ሁለቱም እንዳያችሁ ነው። እንግዲህ ምን ይደረጋል? ወላሂ ይደብራል። ምን ይደረጋል እንግዲህ ወላሂ እንደዚህ ሰው እኮ ብዙ ቦታ ይደርሳሉ። ፍቅራችሁን ሰው ያስቀናል። እንደዚህ የሆነ በአንድ ቪዲዮ በአንድ ፈረንክ እንደዚህ ህይወታችሁን እንደዚህ ብጥብጥ አድርጎ ዛሬ የጠላት በር ከፍቶ ሊለያዩ ነው። እንግዲህ ዛሬ መጨረሻ ነው ያለች ነው ሃይሜ። ሁለተኛ ለምንም እሱ እንዳለ እኔ እቃ ነኝ፣ ስትፈለግ አንቺ እኔን ታገኛለሽ፣ እኔ ደግሞ ሲፈልግሽ አታገኝም። ሰው በሰው ነው የሚያገኝሽ፣ እኔ አንቺ የማያገኘው በሰው ነው ያለ ነው። እሷ ደግሞ ምን አለች? ለመነክም እኔን አታገኝም ከዚህ በኋላ ያለች ነው። እሱ ደግሞ ታለሽ አንዲት ነገር ስልክሽ ላይ ሲደውል ታይለሽ ያለ ነው። እንግዲህ የባሰ ነው እንጂ የሚቀነስ ነገር የለም። እንዳያችሁ ነው ወላሂ። እነሱ አሁንም ህሊና ላይ ነው ሁለቱም። ምንም ያደረኩን ነገር የለም ያለ ነው እሱ ወላሂ። እንትኑ የኔ ፍቅር የዛሬ አመት ነው እንጂ አሁን አይደለም ያለ ነው። ደግሞ ፎቶ አለ ያለች ፎቶን አሳይ ሲል እሷ ደግሞ ዳኔ አሳይ ከኔ ምን ያሳያለው ዳኔ አሳይ ከንተን ያለች ነው። ወላሂ እንግዲህ ምን ይደረጋል? አላህ ሰላም ይወርዳችሁ። የሁሉም ነገር ለሁሉም ነገር አላህ ነው። አላህ ካለ እናንተ አንድ ላይ ትሆናላችሁ። ግን ምን ይደረጋል? ለጠላት በር ከፍታችሁ እንደዚህ ብትሆኑ እኔ ወላሂ እንደ ግራ ይገባል። ሁሉም ሰው ግራ ገብቷል። ሁሉም ሰው ወላሂ እንግዲህ ምን ይደረጋል? አላህ ሰላሙን ይወረድ። ይሄ ብቻ ነው የኛ። ምን እንደረጋለን እንግዲህ አኩማ አርጊተን ጋራ ቡርኬ ሃይሜን የመጨረሻ ወዲን ጀቻ ጅሩ ናአመኒ ፎቶ አርጌ ጅራ በሬሰም አርጌ ጅራ ጀቴ ጅርቲ ቡሩኬን akka jedhetti gaa inni waggaa tokkotti barreessam anillee kaleessa dhageen ture kana namoonni baay'een akkasichaa jiru. Kan waggaa tokkoo fideetii itti agarsiisaa jedhaa jiran. Kan waggaa tokkoo fidee itti agarsiisee akka waan addisiitti jechaa jiru. Amma isheen kana na amanii jechaa jirti. Eddee ati nan amanneeti maal gochuu danda'a? Garuu immoo otoon oliin maqaa koo nan balleessin kanaa booda. Otoon godhiin gootes naan hin jedhin maqaa koo sin dhayini jechaa jira. Kan hin simaamee fi kanarraa macarrashaadha jette.
Kanaa booda sittan agarsiisa ani jetti. Innis illee sittin agarsiisa jedha. Inni yoo inni akkas jedhu immoo inni doorsistaa jetti. Ufii sitti agarsiisa jetti. Mee viidiyoo sana caqasaa dhugaa rabbii wallaahi laatu. Ufii ishee sittin agarsiisaa jetti. Anillee sittin agarsiisa wanni jedhu immoo na doorsistaa jetti deebite. Wallaahi laatu. Kolfanna akkamitti walla waan dubbattu waanuma dubbattu waan tokko bakka jechi ammallee haimeen danfaa jirti wanta ta'eefi. Waan dubbattu waan dhiistu walima isaa hin beektu haimeen. Ammallee danfaamaa jirti. Garuu na ageesse qophaa kee dhufuutti gammadeera baga na ageesse jette baga nagaanis dhufte jette. Amma na amantu maleetti ani hin jirre maalis amana ani maraatu miti anis immoo jilii miti obbeekaa waan hin goonetti gootee tanaan hin jedhiini jedha. Akkasiin har'allee walii galma dhabanii otoo akka kumbulloo walitti darbatanii jechuudha. Anoo kaameraa dhaabuu dhiisanii dhugaa rabbis ni ta'uti. Otoo kaameraa kana dhiisanii jechuudha. Kaameraa duubatti rakkina isaanii wal gaafatanii walitti himanii otoo gara kaameraatti dhufanii bareeda. Fuuldura kaameraa dhaabbatanii dhugaa rabbii gisee waan hin taane kana waliin jedhanii yoo booru dhugaa rabbii walitti araaraman jechuudha. Itti qaanfaatu viidiyoo ammaa walitti daddarbataa jiru kan. Haimeen immoo cingoo isheen barreessitu ajab auzu billaahi minash sheexaanir rajiim. Wallaahi garuu burukeen kana barreessama kana cingoo kana hin barreessuu fi duraanii innillee har'a akkuma isheen barreessite kana barreessee jechuudha. Maaliif barreessamaan dhukkee walirraa kaasaa jiru jechuudha. Qaama wal bira gahuun hin jiru barreessamaan dhukkee walirra kaasaa jiru dhugaa rabbi. Jechi isheen tuqaan jiru inni namni itti iyyaatanii akka namatti iyyaanne sin godhaa kan inni jedhe. Isheen immoo waan baay'ee barreessiti kaleessas kanuma barreessaa oolte jedhanii. Maaliif ugaa maal godhamaa miti eddee isaanii eddee jara kana lamaaniiti dhugaa rabbii nama gaddisiisa. Maaliif burukeen haadhaaf abbaa olitti ishee bakka bee dhiiseeraa fi waan baay'ee wallaahi jechi burukeen hin dhiifatamallee godha akka kanaa miti. Burukeen wallaahi laazim waan kana otoo maateen waan tokko goote otoo burukeete yoo naqaata dhiifatama godhee fi wallaahi dhugaa rabbii sanitti isheen farankii buttaa jiraatti sadii moo meeqa irratti hojjette. Gisee tokko wallaahi akka nama maraatee goosistee hin jirtu eddee isheen dhaxxee hin beeknu maalii jettee fisximeejii walii galanii jechuudha. Bulee ganama isaa dhiifatama godhee fi jechuudha. Gaafa sana aaree jechuudha. Isheen immoo farankii sanuma bira darbuu dadhabde gisee waan hunda isheen hojjettu duuba isaa inni dhiise jaalala ashannafa jaalala caala jedhee irra darbee dhiisee fi kun akka isheen godhattu wallaahi. Sittin agarsiisaa jette ambiraa maa inni walitti agarsiisan innillee sittin agarsiisaa jedha. Ambiraa maal wal gochuu jira maal lubbuu namaa baastu isheenis jaalallee fidattee dhufte burukeetes jaalallee fidattee dhufa malee wanti tokko wanti gadi bu'u hin jiru. Kanaaf akka nama hin beekne akka nama har'arreef wal arguu taatanii gisee walitti dedeebisanii nama gaddisiisa wallaahi. Akka dur waliin beekne akka waan qanii tokko wajjiniin ta'anii nyaannee fakkaatu warri kun jarri kun lamaan wallaahi gisee walitti dedeebisan jechuudha. Keessumaa isheetu innoo dhiisayyuu qabaan kennitu isheetu wallaahi. Isheen qabaa hin kennitu. Dubbii isheen dubbattu yoo dhugaa rabbi nama gaddisiisa. Lafee nama cabsa. Jecha ati jettu waan hin oodde sanatti na dhukkubaa jira naatiin laphee kun na dhukkubsaa jira jedhee himata. Kanaa booda viidiyoon ishee macarrashaatii jettee isheenis innis immoo kanaa booda jecha namaatiin deemta taanan natti sin daawwaliin natti anifati walmarra sin keenya jireenyaa jedhee anis kanaaf si waame ishee macarrashaatiin si baame. Ishii iddii macarrashaatii waamte maaliif na amanii jettiire. Ishii macarrashaadha marraan qabdu akka dhiistu barbaaddi miti. Maaliif na amanii jettee waamtere na dhibe. Ani qodaadha. Ani gisee si waamu si argachuu hin danda'u. Ati gisee na waamtu fi na barbaaddu na argachuu dandeessa. Ani qodaadha. Bakkatti fi na argatta ani si argachuu hin danda'u. Ani qodaa na seete immoo jechaa jira. Kanaa booda kadhatteeyyuu nan argattu jette. Innis immoo ani kanaa booda yoon bilbila keerratti daawwale an nama miti. Akkas godhe bilbilittii keerratti wal tuqeefii jedheera. Inni obsa fixateera baay'ee tokkotti wallaahi dhuguma burukeen obsa fixateera. Maaliif namni hin dogongorre hin jiru namni hin dogongora garuu immoo bultii 10 guutuu gaafate dhiifatama jilbatti kufe gadi suyyuudii bu'e hin didde hundayyuu akkamaa ta'u reega. Giraa nama gabbadha dhugaa rabbii.
jara eessa gaa jedhaniitti namni isaan eegaa jiru kan jaalalli isaanii akka tokko mi'ooftu. Namni yoo tuubii galu isaan malee hin daawwalle isaan malee hin ilaalle guyyaa tokkittiin sidanii guyyaa tokkootiin kunoo akka isaan wal gochaa jiran ilaala wallaahi. Baay'ee tokko ulfaata dhugaa rabbi. Maalumaafi rabbiin nagaa haa buusu. Daaniin amma isaaniin gargar baasuuf malee dhugaa sifatiin kunis han ammaa miti jedhanii waggaa tokkooti jedhanii barreessabni suni. Footoo immoo hin kijibu footoon hin jiru. Footoon hin jiru yoo jiraates immoo iddee maaliitti ejee burukeen har'a kan ture yeroo ammaa miti. Bakka sargiitee bakka beeku iddee isaatti hankaa'aniitu jira. Isuma kana faati jechi otoo fakkeenyaa fi waan isheen burukee wajjiniin jirtu ta'e inni maal eega saayitii amma kana. Saayitii amma kana maal eegamee dhugaa rabbi mee ilaalame taa'aati taa'ama laasa ilaala. Yoo suusiin sun burukee wajjiniin jirtu ta'e maal eeganni saayitii amma kana hin du'eera. Har'a immoo maaliif tuf dubbii isuuf akka isaan tokko hin taane akka isaan garaa walirraa fagaatuuf waan durii hunaanee itti agarsiisa. Dhugaa rabbi nama gaddisiisa wallaahi. Isheen hin amante miti isa jennaan jette. Maaliif hin amanne? Haniin argeen amanee jette. Argeen amanee jette. Iddeessa amanteeti deemisuma wajjiniinii jedha. Inni immoo maaltu si gashee isarraati jette. Isatti sin dubbatiini maaltu si gashee jetti. Namni isaan kadhataan dhagaan wallaahi namni ijoolleen isaan jaallattu hin boossi isaa jetti homa jetti tokko dhagaan jiran namatu immoo jaalala namaan rabbiin namaa kenne ufumaan immoo deebisanii jaalala namaa kana isaaniif kenne gadi of buusaa jiru dhugaa rabbi. Gaafa san akkas ta'anii dhufan namni bira darba bakka ilaale gaafa achiitii kalas bira darba namni dhiisa jechuudha. Ufumaa kabajaa ofirraa buusuun bareedaa miti wallaahi. Dhiifatama immoo namni lubbuu namaa baaseeyyuu dhiifata walii godhee gumaa walirraa kaffalateetiyyuu waliin nyaatee dhuga deebee dhugaa rabbii lubbuu namaa baaseeyyuu jechuudha. Kuni farankii kanaa turuuti. Maaltu kana waan guddaa sin geessee waan guddaarra geemee maalibboo wallaahi laazim nama jibbisiisa. Jecha waliin jecha badaa waan akka wal arginee hin beekne akka waliin guyyaa tokko nyaata miti nama karaa tokkotti walitti dhufee fakkaattu haimeen barreessama isheen barreessitu dhugaa rabbi gooti. Baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi laazim. Isa maayyuu nan qabiin jetti nan tuqiin jetti. Sila maa fuuldura dhaabatta kan hin deemne amma immoo deebitee deemna irraatii na dhaggeeffadhu jedhani na dhaggeeffatti deemna irraa jetti hin kabalteeyyuu dhugaa rabbi hin kabalte obsi. Yaa rabbi wallaahi laazim hin kabalte sukkuummatee masjid jedhe agayi jedhaan agayi kanaaf booda jedhaan agayi jedhaan maqaa kos nan balleessi otoo walitti dedeebisuu dhiisnes bareedaadha nas ittiin jedhiini akka barbaadde ta'e kanaa booda jedhee jira. Isheen immoo isa hoo anuu sitti agarsiisaa jettee jirti. Akkuma jedhan haimeen duuba isheerra duras nama baay'eetu jira. Ammas nama qabdii jechaa jiru. Yoo kanaa ta'e dhugaa rabbii haimeen cubbuun nama miidhaa akka kana miti daangaa namatti namni ilmi namaa cubbuu ilma namaarratti hojjechuun bareedaa miti. Burukee irratti otoo waan hin taane hojjettee hin deemin dhiisi otoo dhiiste sii wayyaa haimee dhugaa rabbii ilmi namaa miidhu garuu nama miidhee deemurra ofii miidhamuu kee wayyaa siin jedha yaa habiibti wallaahi dhiisi lakkii. Dhugumaa sunitti himamu nama miitanii deemuu keessanirra ofii miidhamaa ta'uu keessan wayya dhugaa rabbi. Namicha kana miidheen deemeen hambiraatti yoo ba'a jettanii cubbuun namaa qanii tokko siin qabu wanta nafneefi ilma namaa miidhullee barbaadina amma dandeessanitti miidhamaa ta'a malee dhugaa rabbi miidhamaa bira rabbitu jira yoomiyyuu. Kanaafi haimee duuba ishee nama baay'eetu jira jedhu keerumaaf hundaayyuu. Ani haimee duraa miti jetteetti amma harka laachuu diddeetti homaa kadhatee dadhabeera maal godha reega giddiitti tokko ta'uun immoo giddiitiin hin jiru namni tokko yoo barbaanne dhiisanii masokoriima kadhatanii biraa deemuudha malee akka kanaaniin ishee macarrashaatii deemina biraatii futina biraatii jetti waan hin taane walitti daddarbatu otoo teessidhaa waan akka kanaa
ijji qobaatti lama ta'anii kaameraa duubatti fixataniitiyyuu as ba'anii malee yeroo hunda badaasaas gaariisaas yeroo hunda waan hin taane jecha hin taaneen kaameraatti as wal fidanii dhufuun sirrii miti. Maal godhu isa isaantu beeka akka barbaadanii. Nuti nama miidiyaati waan hundi jechi nama miidiyaa yoo ta'anillee ijoo dhugaa rabbii isinitti miti. Waan gadi baastanii qabdu waan gadi hin baasne qabdu jechuudha. Waan jireenya keessanii waan bultii keessanii waan jireenya keessanii miidiyaatti hin baasinaa. Dhugaa rabbiin isinitti nama miidiyaa dhiistanii maaliyyuu haa ta'u jireenya keessan miidiyaa irratti hin baasinaa. Miidiyaan jireenya koo hanii nyaadhanii dhugu maali akka deemu kana yoon agarsiise malee hin ta'u jireenya keessan bultii keessan miidiyaa irratti hin baasinaa. Waan ani miidiyaa irratti baastu hojjettu tokko yoom dhibame hin dhibamu dhugaa rabbii. Baay'ee tokko ulfaata. Baay'ee tokkos nama gaddisiisa. Jecha hin taane wal miidhu. Amma suusiin illee akka maayeen jettetti maayee wajjiniin wal tumaniiru ani eengaddaa. Maayeen amma suusiin amma akka waan burkee har'a kaata yoo namni ishee gaafatu akka waan burkee wajjiniin jirtuuti fakkeessitii jedhan. Haimeetiinis immoo gara caalu isatu aarsee jira beektanii akka waan wajjiniin jirtu akka waan burkee wajjiniin waliin jiranitti fakkeessitii yoo namni gaafatee jedhan. Kanaafi jarri kun lamaanii Daaniinis suusiinis burkeef haimeetiin gargar baasuuf dhufani malee ofii isaanii sobaniitii jedhan. Ofii isaan addaan hin baane walii galaniiti Daanii wajjiniin jara lamaan addaan diiguuf adeemaa jiru jedhanii namoonni baay'een dubbataa jiru. Asirratti illee dhugaa rabbii yoo sobaniiti ijoollee kana lamaan addaan baasuuf keessa walii galanii yoo miidiyaatti immoo akkas toote isaanis guyyaan jeezaan kaffalama guyyaa tokko jeezaan hafu namni waanuma facaafate haammata hundaayyuu wallaahi. Kanaafiyyuu namni amma hundinuu warri duuba isaanii jiru booddanyoonni baay'een dadhabnee jedhanii jiru. Harka laachuu diddeetti haimeenii burkee miti irra caalaa haimeetu dideera. Baay'ee tokko humnaa ol ta'ee jira. Humnaa ol ta'ee jira. Otoo miidiyaatti dhuftanii jecha hin taane waliin jechuu dhiistan bareeda. Jireenya keessanii jiraadha illee ta'uu didee bakka maal goonare sin kadhatan diddanii sin dhiisaa siniin jedhee diddanii namni sinitti boo'ee diddanii maal goonagaa rabbiin sina haa qayeeshu dhugaa rabbicha maal godhure danda'uudha qa hundaayyuu danda'uudha maal godhure dandeettii godhachuudha malee nam tokko waggaa tokko waliin teessanii waliin nyaatanii waliin dhuddanii yoo maqallaaliitti sin addaatii bahu baay'eetu namatti dhaga'ama. Garuu burkeetti yeroof isa jeequu danda'a yeroof isatti dhaga'amuu danda'a. Yoo nam tokko kaa'uu isaaf jedhee immoo kutate immoo kanas yeroof sanaaf itti dhaga'amti. Deebiillee viidiyoo isaaniitu jira dudduuba yoo ilaalutti dhaga'ama. Isaa booda kanas nima citteetuma jettu ofumaa keessaa baatee baddii jechuudha dhugaa rabbii. Haimeen illee akkasuma. Utuma jettu gaaf tokko kuttee keessaa baatee jaalallii jechuudha. Kanaafiyyuu baay'ee tokko namatti iyyachuufis rakkisaadha. Yoon dhiistes rakkisaa yoo namatti iyyattes rakkisaa. Akkamiin nama malee jiraatama. Namarraa fagaatanis nama malee jiraachuu hin danda'amu. Hundumtuu miidiyaa kana hundumtuu nu du'aata. Abiriishi kun kanaatti haadha mana wajjiniin akkasitti wal baxabbataa jiru. Namumti waan hojjechuu warra yuutuubiitti maaltu nam'ee warra yuutuub bira bittaa jiraatti maaltu nam'ee wallaahi hundumtuu fireendii wajjiniin warra Heluun illee kun biiniitiin hin dhiiste mucaan inni maqaa sana jalaa yoo bade innillee hambiraa engadda kana wal lolanii dhiiste isheen hambiraa fiddee dhufte innillee hambiraa fiddee dhufe. Anoo maaltu isinitti lixe dhugaa rabbii waan samaa inni bismillah rabbiin nagaa isinii haa buusu dhugaa rabbiin ulfaata wallaahi ulfaata maal a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim badaadha dhugaa rabbii rabbi isinii haa laafisu maal jennaare ulfaata waan hundattuu yoo dhugaa rabbii isaatii kanatti jarri kun egammaa akka jedhanitti egaa bayi macarrashaadha waliin jedhanii jiru. Egaa harka rabbiitti hundumtuu nagaa isinii haa buusu jenna yeroo hunda kanumadha. Sintu beeka maal beenna wallaahi.